Shamaa harka fuunee kabajamoonni fi daawwattoonni chaanaalii Gumbii Miidiyaa bakka jirtanitti nagaan keessan haa qabu. Dheeraan booda qophii biraatti walitti deebiin jiru jechuudha. Qophiin keenya irraa wantoota ajaa'iboo qaama keenya keessaa beektuu kan jedhu irratti kan xiyyeeffatu ta'a jechuudha. Qaamni keenya maashinii ajaa'ibaa fi walxaxaadha. Saayinsii keessattillee haga ammaatti waa'een qaama dhala namaa harki caalaan isaa hin beekamu. Hariiroo kutaan qaama tokko isa biraa waliin qabullee waan ajaa'ibaa fi ammallee qorattoota bulee haaraadha. Uumama kutaalee qaama keenyaa yommuu ilaallu wantoonni tokko tokko hojii asoosamaa fakkaatu. Waa'ee qaama keenyaa irratti odeeffannoo ajaa'ibaa jennu muraasa walitti qabneerra jechuudha. Maddi keenyaa BBC'dha jechuudha. Hiddi dhiiga keenyaa yeroo diriiru addunyaa rasii afur naanna'uu danda'a. Dheerina hidda keenyaa umurii fayyummaa fi guddina qaama keenyaa irratti hundaa'uun hanga tokko gargar ta'uu mala. Ta'us hiddi dhala namaa giddugaleessaan kiiloomeetira 1,091 haga 1,661 kiiloomeetiraa jedhamee tilmaamama. Kana jechuun utuu hiddi dhiiga keenya diriirfame dheerina isaa addunyaarra haga si afur naanna'uu danda'a. Ajaa'iba kun! Lammaffaan gurrii fi funyaan keenya guddachuu hin dhaabu. Kutaa qaama keenyaa keessaa jireenya keenya guutuu kan guddachuu hin dhaabne gurraa fi funyaan keenya. Akka muhiin dabalaa deemnuun funyaan keenya guddachaa gurri keenya gad dheerachaa adeema. Kunis sababa harkisa lafaa yookiin giraavitii jijjiirama sababa umuriin qaamaa fi gogaa keenya irratti uumamuu ni jedha saayinsiin. Sadaffaan si'a takkaatti hafuura baafachuu fi liqimsuu hin dandeenye. Yeroo waa liqimsan al takkaatti hafuura baafachuu akka hin dandeenye hubattanii beektu laata. Kunis sababa hubi qoonqoo keenya yeroo waa liqimsinu cufamuu fi yeroo hafuura baafannu ammoo banamuu qabu. Yeroo nyaata liqimsinutti kutaaleen qoonqoo keenya hundoominaan nyaati gara garaa keenyaa deemuu irra dogongoraan gara somba keenyaa akka hin deemneef hojjetu. Afuraffaan turuun keenya hojii 500 ol hojjeta. Hojii turuun keenya hojjetu keessaa inni tokko hanga keemikaala dhiiga keessa jiru madaalamaa akka ta'u taasisu. Guutummaatti garuu turuun hojii 500 ol qaba. Wantoonni akka vaayitaamin A, D, E, K fi B12 fi albuuda akka hiranii fi kopparii kan kuufamanii fi raabsaman turuu keenya. Shanaffaan waggaatti gogaa keenyarra kiiloogiraama 4 kan ta'u gataa deema. Gogaan keenya yeroo yeroon akka fufaarisu beektu adeemsi kun akka fakkeenyaaf yeroo bofti gogaa isaa geeddirratu kan ifatti mul'atu miti. Kunis seelonni gogaa keenya dullooman du'aa yommuu deeman suuta sutannurraa harcaanii gogaa haaraa jala jiruun akka buufamaa deemu. Giddugaleessaan dhalli namaa sa'aatii tokko keessatti seelii gogaa du'an kan 30-40 ta'an ofirraa gataa deema. Ta'us seelonni gogaa keenya dullooman du'aa yommuu deeman suuta sutannurraa harcaanii gogaa haaraa jala jiruun bakka buufamaa deemu. Giddugaleessaan dhalli namaa sa'aatii tokko keessatti seelii gogaa du'an kan 30-40 ta'an ofirraa gataa deema. Jaaffaan guyyaatti hancufa litira tokko ta'u oomishna. Hancufni nuti oomishnu guyyaatti litira tokko kan ta'udha. Harka caalaa isaa deebinee waan liqimsinuuf deebifnee kan fayyadamu. Jireenya keenya keessatti giddugaleessaan hancufa litira 20,000 ta'u oomishna. Hancufa hedduu kan oomishnu yeroo nyaata nyaannu yoo ta'u, xiqqaa kan oomishnu ammoo yeroo hirriba rafnudha. Torbaffaa daa'imman hanga umurii 6 ilmaan hin qaban. Ajaa'iba kunillee! Ilmaan keenya yeroo boonyu qofa otoo hin taane sababii adda addaan dhufuu danda'a. Daa'imman hedduu bo'uun haa beekaman maleeyyuu hanga umurii naannaa 6 yommuu bo'an ilmaan akka hin qaamne hubattanii beektu? Dhannachi ilmaan oomishu daa'imman garaa keessa yommuu jiran kan uumamu ta'us yeroo bo'anitti ilmaan oomishuu kan jalqaban garuu umurii gara 6. Asiidiin garaa keenya keessa jiru sibiila baqsuu danda'a. Nyaati nuti nyaannu akka bullaa'uuf kan gargaaru asiidii garaa keenya keessa jiru. Asiidiin gaastirik asiidii jedhamu kun asiidota ciccimoo jedhaman keessaa tokkodha. Asiidiin kun bakkeetti dandeettii sibiila tokko tokko daandessuu yookiin baqsuu qaba. Asiidiin cimaan kun garaa keenya keessa ta'ee kan nu hin miineef sababa membireenii mukoos keessa garaa keenya haguugee jiruuni. Sagan maaliif akka hamuummannu hin beekamu? Hamuummachuun gocha yeroo dheeraaf saayintistootatti gaaffii ta'edha. Maaliif hamuummanna kan jedhu irratti tilmaami adda addaa kennamus hanga ammaatti ifatti gama saayinsiin wanti ifa ta'e hin jiru. Yeroo dadhabnu, beeloofnu,
hirribnu qabatu yookiin yeroo namni biraa hamuummatu arginu ni hamuummata. Wajji qaama keenyaa yeroo adda addaatti uumamu kun maaliif akka uumamu hin beeku. Kanaafaa hojjaan keenya galgala caalaa ganama dheerata. Sababa harkisa lafaan guyyaa irratti kaartileejiin keenya walitti waan shunturuuf hanga tokko ni gabaabanna. Galgala garuu dalga gallee waan rafnuuf dogoggoruun keenya hanga tokko of gadhiisee diriiruu waan danda'uuf ganama yommuu kaanu hamma tokko hojjaan yookiin dheerinni keenya ni dabala. Garaagarummaan hojjaa keenyaa galgalaa fi ganama gidduutti uumamu miilimeetira muraasa haga sentimeetira tokkoo ta'uu danda'a. Maddi keenya BBC yoo ta'u BBC kan madeeffate BBC saayinsii John Hopkins Medicine NIH Scientific American jechuudha. Egaan kabajamuuf jaalatamuu dhaggeeffattoota keenya qophii nutarraaf qabanne kana subscribe, like, share gochuu yaada qabdan immoo kaa'uun dagatinaa. Qophii tanammoo lagarratti nagaan turaa.